ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise, alhamdulillah. Rabbii fayyaadhaan iimaanaan ka Rabbi gartee islaamummaa keessaa nun baasin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa guutuudhaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala quraanaatiin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala rasuulaatiin, salawaatu Rabbi islaamu alayhi, nagayaan gartee gara gartee caffee jannataa, gara gartee kalaama Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walitti nu qabe, alhamdulillah. Alhamdulillah, nyaata gartee ruuhii teenya, nyaata qalbii teenya, waan gartee qalbiin teenya itti buhaartu irra guddaa. Namni gartee namni warri filoosofiin garii waan ja'an, namni wayta gartee nama jaalatu wajji taa'u gammachuu guddoo qabaa jedhan. Nuti har'aan tana Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni jaalanna, kalaama isaatii wajji taa'u. Rabbii wajji subhaanahu wa ta'aalaa maal jee yaabu asitti jennee gartee waliin gartee akkana kalaama Rabbii gartee dhaggeeffachuun ni jira. Namni gartee warri baayogiraafii, warri gartee seenaan taane waan hin taane jee gartee dhaggeeffatu ni jira. Alhamdulillah, nuti kalaama Rabbii gartee dhaggeeffanna. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون فاستمسك بالذي أوحي إليك. أجائب قرتي، فاستمسك قبض يا إرقما خيا، بالذي أوحي إليك، قرآن وايسي قوني خنا قبض، إنك على صراط مستقيم، خرا سري رجرت، خرا قار رجرت. وإنه قرآن لذكر لك، أي شرف لك، siif kabaja، ولقومك، ummata keetii kabaja. Warra dide immoo وسوف تسألون، gaafamuu teeysan. Warri quraana irraa garagaltanii quraana hin caqasne, quraana teeysanii hin baranne, warra quraanatti hin daleyne, waan quraanni jedhu gartee asiin dhaggeeffatee asiin gad naqu, وسوف، boodarra، تسألون، soofaan san يوم القيامة jidham. Asirraa kaasi duuba gartee qissaa Nabiyullah Isa, Nabiyullah Muusaa عليه على نبينا الصلاة والسلام. واسأل، mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya، من أرسلنا، warra ergine mee gaafadhu. واسأل، mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya، واسأل، mee gaafadhu، من، nama gartee، أرسلنا، warra ergine, warra ergine mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya. واسأل، gaafadhu mee، من أرسلنا، warra ergine، من قبلك، wasi duratti, ambiyaa si duratti ergine mee gaafadhu. من رسلنا، ergamtoota si duratti ergine mee gaafadhu isaan kan. أجعلنا، ni goone mee nuti, mee gaafadhu، من دون الرحمن، Rabbii asitti nitu ni goone، آلهة، أي صنما، sanama، يعبد، gartee، يعبدون، gartee gabbaran, sanama Rabbii asi gabbaramu mee nuti ni goonee fi isaanii mee gaafadhu. Mee ambiyaa si dura jirtu tana mee gaafadhu. Egaa mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya. واسأل، mee gaafadhu، من، nama gaafadhu، أرسلنا، ergine، من قبلك، si duratti ambiyaa hedduu ergine, ergamtoota hedduu ergine. من قبلك من رسل، من رسلنا، ergamtoota keenya hedduu ergine. واسأل، gaafadhu، من، nama gartee، أرسلنا من قبلك من رسلنا، ergamtoota keenya hedduu ergine. أجعلنا، nuti ni goone، من دون الرحمن، Rabbii asitti ni goone، آلهة، أي صنما، يعبد من دون الله، أي يعبدون، يعبدون، gartee sanama gabbaraman، صنما يعبدون. لا لا، hin goone. Gaafadhu, hin goone nuti. Maaliif jennaan, ambiyaan cufti wanni isaan itti ergaman لا إله إلا الله tti ergaman. Toohinni isaan itti ergaman, toohinni jabaan, toohida gartee uluhiyyaadha. Waan jee رب العزة والجلال في سورة النحل: ولقد، لوالله، بعثنا، ni ergine، في كل أمة رسولا. ولقد، لوالله، بعثنا، ni ergine، في كل أمة، ummata cufa keeysatti، رسولا، ergamaa ergine. Ergamaan san itti dhufee waan jeen: أن اعبدوا الله، jarana Rabbi gabbara، أن اعبدوا الله، Rabbiin gabbara، واجتنبوا، fagaadha، الطاغوت، sanamarraa fagaadha. Xaaguuta, sheyxaana gartee waan Rabbii asi gabbarama. Sanamu yu'badu min duunillah, xaaguunni. Wala sheyxaana, wala dimokiraasii, wala waan gartee kitaaba Rabbiitii ala, waan shari'aa gartee Rabbiitii ala, maa yu'badu min duunillaahi, waan Rabbii asi gabbaramu. Walaqad la wallaahi ba'athnaa, ni ergine, fi kulli ummatiin, ummata cufa keessatti, rasuulan, ergamaa. Ergamaan kun, rasuulli kun itti dhufee, ani ibudullaha, aboo Rabbi gabbara, gandana Rabbi gabbara, wajtanibuu, fagaadhaa, xaaguuta, sanamarraa fagaadhaa jedhaniin. Awwala Nabiyullaahi Nuuh, Nabiyullaah Nuuh alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam, Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jee: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa, hin ergine, min qablika, si duratti hin ergine, min rasuulin, ergamaan ergine. Yoo ka erginu taate hoo, illaa nuuhii ilayhii, gartee waahii itti goone nabiyyii sanitti, ergamaa sanitti. Maal jechuu? Annahu laa ilaaha, ay laa macbuuda bihaqqin illaa ana, ana malee Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru, facbuduunii jeetin itti himee jira. Ambiyaan si duratti erge cufa annahu laa ilaaha, laa macbuuda bihaqqin, aboo Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru eenyu malee, illaa ana, ana malee, facbuduunii, anuma gabbaraan jeenii. Fi suuratul mu'miniin. Awwalu rusul, ergamaan duraa Nabiyullaa Nuuhi. Nabiyullaa Nuuhi ummata isaa dhufee waan jeen: walaqad arsalnaa Nuuhan, walaqad la wallaahi arsalnaa, ni ergine, Nuuhan, Nabiyullaa Nuuhi ergine, ilaa qawmihi, ummata isaatti ergine. Itti dhufee waan jeen, faqaala, waan jeen: yaa qawmii, yaa ummata kiyya, icbudullaha. Akkana kun dhaggeeffadhu jalatti: icbudullaha, Rabbi gabbara, maa lakum min ilaahin ghayruhu, isa Rabbii biraan qabdan tokkicha gabbara. Sanamaa fi maal jala fiidan dhiisa, Rabbii tokkicha gabbara, tokkicha samii uume, ka dachii uume, ka isin uumne, ka malaayikaa uume, ka isin uume, ka jinnii uume, ka cufa uume. Eeydan Nabiyullah Huud ni dhufe obboleeyyan isaatti: وإلى عاد أخاهم هودا، وإلى عاد أخاهم هودا. نبي الله هود itti ergin. Itti dhufee maal jeen? قال يا قومي، yaa ummata kiyya، اعبدوا الله، aboo Rabbi gabbara، ما لكم من إله غيره، aboo Rabbii biraan qabdan isa tokkicha malee, dhiisaa waan biraa. Sadaffaa Nabiyullah Saalihii ergame: وإلى ثمود أخاهم صالحا. نبي الله صالح قال waan jeen: يا قومي، yaa ummata kiyya، اعبدوا الله تيري، اعبدوا الله، ربي gabbara، ما لكم، إسني فنتان، من إله غيره. خنقة. وإلى مدين شعيب تيرجن، ورا مدينات نبي الله شعيب تلفي مال جين؟ قال يا قوم اعبدوا الله، ربي gabbara. إذن تناف ربي سبحانه وتعالى waan jee: واسأل، gaafadhu mee، من أرسلنا، warra ergine، من قبلك، من رسلنا، ergamtoota keenya، أجعلنا، ni goone nuti، من دون الرحمن، Rabbii asitti, ها Rabbii asitti، آلهة، sanama، آلهة يعبدون، sanama gabbaramu goone nuti Rabbii asitti? La, hin goone, hin goone. ولقد لوالله أرسلنا، ni ergine، موسى، نبي الله موسى ergine، بآياتنا، aayata keenyaan ergine، muujiza، إلى فرعون، فرعونatti ergine، وملئه، qawmii isaatti ergine، أشراف القوم، فرعونaa fi qawmii isaatti ergine. Muusaa itti dhufe، فقال، waan jeen: إني رسول رب العالمين. فقال، waan jeen Nabiyullah Muusaan عليه على نبينا الصلاة والسلام: إني، ani، رسول، ergamaa، رب العالمين، أي رب المخلوقات، ani gartee ergamaa Rabbii makhluuqa cufaat. Firoon dhagay, dhagay, ani Rabbi jechaan oolini. Mootii guddaa kana bira dhaqanii kana jechuudha. Anaa isin eega Fir'oonni isinii dhuudhiisi, waan takka isin godhuu danda'u, waan takka isin godhuu danda'u. Hin sodaatina, deema, anaa isinii waliin jira. Mee kunoo isinaa tokko ajaa'ibaa bara, deem, dikka kanaa dhaqii godhi yoo isin jee gartee godhu, sodaatin. Sodaatin namni kitaaba Rabbii qabate, namni Rabbi qabate, namni dubbii Khaaliqaa godhu abadan makhluuqni isa sodaata boo. Tana dhugaa walitti himna obboleesso. Da'iifummaa teenya malee, dadhabiinsa keenya malee, imaana keenya da'iifaa akkana nu godhe malee silaa. Wallaahi abbaan fedhe kanas ilaaluu hin danda'u. Akkas. Walaqad la wallaahi arsalnaa ni ergine. Arsalnaa ni ergine. Ilaa Fir'aawna Fir'aawnatti ergine. Wa mala'ihi jaarroolli gartee ummata gurguddaa isaa wa qawmi jechuudha. Itti ergine wal ashraafu min qawmihi. Ummata isaa jajjabaa warra ikonomii isaa gartee sossoosu warra waraana gartee isaa sossoosu cufatti itti ergine. Faqaala waan jeen inni ani rasuulu ergamaa rabbil caalamiin ergamaa rabbii gartee makhluuqa cufa uumeeti. Ani ergamaa rabbii gartee makhluuqa cufa uumeeti. Kotta as deebi'i Firoon. Tokko sihi kanu cinqee as deebi'i. Rabbiin geera ani rabbi ani rabbi jechaan oolini. Amma gaa falammaa jaahum waytatti dhufe bi'aayaatina idaa hum waytuma san minahaa yadahakuun koflatti gad lakkisan. Hay amma si ergate rabbiin suma kadheen gadda nama nurraa ajjeesee ergate. Way ajaa'iba hoo. Shuuf akkatti si dhawan laalmee mataa keessa. Awalam nu rabbiika. Hay nutummaa si guddifnee moo? Inde hay mana kiyya nyaattee moo? Mana kiyya maarree taatee moo? Mana anummaa si guddisee moo? Awalam nu rabbiika jeeni bara. Hay wana nutummaa si guddifnee moo Musa? Hamma nu kiyya guddatteeti amma ati rabbi rabbi maarree jechaa ooltaa? Amma ati na dura dhaabbattaa? Egaa mana kiyya guddattee moo? Awalam nu rabbiika. Egaa waqatalta waan ajjeeftees ni beekta nama ajjeeftee biyyaa baatee ati. Egaa inumaa ati ni barbaadamtaa hoyi. Falammaa jaa'ahum waytatti dhufe duuba gartee bi'aayaatina ee falammaa jaa'ahum wayta isaanitti dhufe Muusaan bi'aayaatina ayata keenyaan saaruu minhaa yadaakuuna jechuudha. Koflu seenan duuba kakka hay jawwee mee ulee mee mee yoo gartee kee Nabiyyummaa gartee nabiyyii ta'uu kee yoo gartee mallattoo qabaatte malee keezii yoo qabaatte malee isiinidha. Yoo qabaadhellee moo kunoo mee fidi. Ulee darbe uleen jawwee taate. Ahaa tanaan dhufte kakka akka kokoflanii. Oo takka ta'e tan amma finnaa mee immoo jara wali qabnee finnaa. Jaanii gartee itti koflanii jechuudha. Falammaa jaa'ahum wayita dhufe isaanitti Muusaan bi'aayaatiin aayata keenyaan idaahum wayituma san minahaa aayata keenyatti yadahakuuna gartee itti koflan itti koflan kakakakak jaanii ajaa'ibaa bari hin dandeessu ilma namaa kana suma kana ka gartee lubbuurraa waa himu kanatti taa'anii koflan jaanii kofla gartee qishnaa kofla tuffiidhaa kofli kun hedduu beek egaa kofla kibriidhaa jira kofla si tuffachuu kofla si xiqqeessuudhaa. Ee. Wamaa nuriihim isaan hin garsiifnu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Muujizaa gartee takkallee gartee isaan hin garsiifnu. Wamaa nuriihim isaan hin garsiifnu gartee muujizaa takkallee. Wamaa nuriihim isaan hin garsiifnu. Min aayatin muujizaa takkallee isaan hin garsiifnu. Yoo ka isaan garsiifnu taate hoo illaa hiya isiin san ta nuti garsiifnu akbara akbaru irra guddoo min uktiyaa taan irra taan. Fakkeenya ulee gartee jawwee uleedhaa ulee jawwee taatu jawwee guddoo akka ajaa'ibaati takka muujizaa. Taan ta tanarra hamtuu bobaa jala harka kaayee baawuzaa dachii addunyaa kana guutuu ibsu. Taanumaa taan irra guddoo jechuudha. Obboleeytiirra illaa hiya akbaru min ukhtihaa akkasi. Ta duraarra taan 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 sigalee bishaan isaanii dhiiga deebisuu akka garitti awwaanni isaan isaan dam godhu akka jiru injireen daaraa isaan godhu maal fidan. Raachi gartee mana isaanii guutuu kunoo gartee kushiinaa keessaas buqbuq uma jaa raachi siree isaanii gubbaa buqbuq uma jaa raachi numa utaan way mashaqaa garree yaa Muusaa nurraa gartee buu baqaa nurraa kaasi jiin sitti amannaa baqaa sitti amannan mayi si galee iyyannoon hin haqanna akkasitti amannu gartee nurraa kaasi jiin bishaan kanaas diimaa gartee dhiiga deebise kanaas nurraa bishaan kaanit deebisi jiin dhiiga nurraa fuudhi jiin ni beekanii bal'aan. وأخذناهم إسان قمنا بالعذاب لعلهم يرجعون. بكتنا لا لك جلت. Wa akhadnaahum, isaan qabne, bilcadaabi, azaabaan, la'allahum yarji'uuna, likay yarji'uun. Bishaan isaanii diimeyse, abaar itti buusee, injireen daaraa isaan godhee, awwaannisi midhaan isaanii fixee, dam isaan godhee, ahaa, la'allahum yarji'uuna ja'a. Gizee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa suma kana fayyaa si dhoorka. Suma baxraanee achi fiidee if wallaaltee duniyaa si cabsee. Egaa ati sammuu ta'e keessa maaltu jira? Bakka ani miskiinummaa isa dabee waan fedheen dalagaa, fayyaa tan akka waan ati harkaa qabduutti. Gizee ati baxraantee akka malee taate, xiqquma fayyaa si dhoorkee si laala. Wayallaan anumaa fayyisuu malee fooqii fi maarree dantaan qabu, bakka way fayyuma tiyyaan fedhaa. La'allahum yaddarra'uun. Sigalee la'allahum yarji'uun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, akka deebi'aniif. Ka'ee guyyaa keessaa si miskiineessa. Allah, way Rabbiin anuma dhaqqabe ja'a. Duuba gartee eega gartee duniyaa irraa fuudhee booda gartee gama Rabbii deebi'ee, salaata isaa eegalee, masgiida jabaatee, amma kunoo yaa Rabbi, kunoo amma kunoo harkee dubbii cufa naa galte, yaa Rabbi, amma kunoo akka inni duniyaa nin jabeessa kaja'u nagarreet, kaja'u nagarree warra keenya irraati. Egaa warra keenya irraa akkas jedhu nagarree isin jeboo laaladhu. Wa akhadnaahum bil'azaabi la'allahum yarji'uunaa tana. Egaa firoonumaa fi waraana firoonaa qofarra fassaramti yaa inni laa naafis ilaallachuu jirti boo. Dubbiin gartee gala laali boleesso. Baxraanummaa nuti baxraannu, gizee dhukkubsannee dafnee deebina gara Rabbii, gizee miskiinoyne dafnee deebina gara Rabbii. Laaladhu, raamata nuu godhuu isaati bara, raamata nuu godhuu isaati. Dhukkubsachuun kee kun dafee si dhukkubsachiisee, gizee ati gartee dhuksi dhukkubee, gizee fayyite booda, o'o bo fayyaa waan taate anumaa harkeemi oo nagayaan Rabbii kiyya gabbaraan. Duniyaa laalladhu, faariga taateeti, sammuun ta'e qullaa taatee. Mee nama dhukkubsate gaafadhu, mee nama biliyeenaraa, nama fooqii 7 qabu, nama makiinaa meeqa qabu gaafadhu. Mee ati horii kana dila fudhatanii fayyaan ta'e silaasii dhuftee ni feetaa jeen. Wanni cuftii horiin sammuu isaa keessaa baatee, onnee isaa keessaa horiin baatee, fooqiin baatee, wanni cufti ba'ee, way fayyaati, way fayyaati, way fayyaati jaja. Akka onneen isaa waan cufarraa qullaa taate fayyaa isaa malee. Ayata Quraanaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jee: wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa faarigaa jee bara. Wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa faarigaa. Onneen haadha Muusaadhaa Nabiyullah Muusaa qofa irratti xiyyeeffatte, isa yaada, baqa yaada isaa. Maaliif? Bahara irratti darbitee jirti. Saaxina tolchii bahara irratti darbi jee Rabbiin. Shuf shuf dalagaa Rabbii. Nabiyyiin sii godhaa, manatti sii deebisa jee, waa takka hin ta'u. Abadan bishaan isa laafu. Wa asbaha, si galee, fa asbaha maal jee Rabbiin? Fa asbaha fu'aadu ummi Muusaa faarigaa jee. Onneen haadha Nabiyullah Muusaa qullaa taate, isa qofa yaaduu malee. Waan takka hin yaaddu. Akkas ta'an obboleessoo nutilleen. Egaa yoo dhukkubsanne bar waa cufa dhiisee bar, sammuun isaa qullaa, onneen isaa qullaa, maal malee fayyuma tiyya, yaa Rabbi, yaa Rabbi fayyaa tiyya, yaa Rabbi fayyaa tiyya odoo jiru kagarii akkas boqotu. Kagarii immoo Rabbi as deebisuudhaaf gartee fayyaa kannaaf. Hayyeere agarteemi akkas la'allahum yarji'uunaan akkasi abbaa rahmata sii godha Rabbiini. Wamaa nuriihim, isaan hin garsiifnu warra firoonaa kana, min aayatin, ay min muujizatin, muujizaa ayata jechuun, illaa hiya, yoo agarsiifnu taate, illaa hiya taatu malee hin taane, illaa hiya isiin san, akbaru irra guddoo, min ukhtiyaa, obboleettii isii ta duraarra gartee tatta boodaatu irra guddoo, muujizaan ta duraarra tatti aantu irra hamtu jechuun. Wa akhadnaahum, isaan qabne, bilcazaabi, azaabaan. وأخذناهم، إسان قمنا، بالعذاب في الدنيا، دنيتي، رجاء، خجل لا خجل ويتشا، أن يرجعوا أما هم فيه، لا لا يا إخواني، أما هم عليه من الكفر، كفري غيس جيران الراكدي بيانيف. الله أكبر، كرامة قدوف لالمي. يا إخواني، يا أبلي، مي آية خنا لا جولتي. وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون، أنتم بر رجاء كجيلا كفري غيس خجروا akka kufrii isaa irraa deebi'uuf, ka badii keessa jiru, ka gizee Rabbiin duniyaatti kanne zinaa malee hin beekne, halkanitti dhalaa inni dubartii inni jijjiiru, wa minal ajaa'ib, ni ajaa'ibda wallah. Tujaarota gartee isaan bira gudiin jirti. Warra gartee imaana hin qabne, warra wanni hin qabne, dhalaan tunis dubartiin tunis jala yaati. Cheeka katabaaf halkanitti akka shamizaa jijjiiraa jechuudha. Khayr Rabbiin dhukkubsa, la'allahum yarji'uuna jechuudha. Akkanatti Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhaqqaba. Qaaluu waan jedhan yaa. Ayyuha saahiru, yaa ka falfala godhu akkas jedhanii ilaalan Nabiyyullaa Muusaadha. Mee falfala maal isaan godhame? Wauma ulee tana gartee jawwee deebisee, jawwee gizee qabe ulee deebitu. Harkaas jala naqee baawuzaa dachii cufa gara ibsu. Achi jala gizee deebisee ni dhaamsa. Bishaan dhiiga deebise. Yaa ayyuha saahiru jedhanii siiriin deemaa jedhaniin. Waqaalu waan jedhan, yaa ayyuha saahiru, yaa ka gartee falfala godhu. Uduu lanaa rabbaka. Warri garii waan jedhan, yaa ayyuha saahiru akkasuma beekan. Akkasuma gartee yaa ayyuha saahiru ma gartee akkasi beekanii jedhan. Waqaalu waan jedhan, yaa ayyuha saahiru, yaa ka falfala godhu. Uduu lanaa rabbaka, rabbii kee nuu kadhadhu. Bimaa ahida indaka, waan rabbiin baallama siiseen. Baallama rabbii siiseen nuu kadhadhu. Innanaa nutillee lamuhtaduuna, ni qaceellaa, dhiiga kana bishaan kana dhiqa dhiiga deebisee gartee bishaan normaaliin nuu deebisi jiin. Awwaanni isinis nu fixe. Injireen nu fixxe. Tisa ayaatiin, ayata 9. Abaar itti buusee ulee harkanii as bobaa jala wanni harka bobaa jala harkanii, injiree harkanii, bishaan duraa diimeeysee waa meeqa boo? Tisa ayaatiin waan tabaati obboleesso. Faqaaluu lammaa naalahum ay ba'dul azaab jechu, azaabni garii wayta isaaniitti bu'ee, azaaba hamaa azaabni rabbiin itti buuse, bishaan isaanii dhiiga deebisu. Akkam taanii dhugan? Takka bishaan mi'aawaa isaan guruj godhan dhiiga deebise. Kushiinaa gizee seenan raachii oluma utaala, sireerra oluma utaala, mana isaanii cufti raacha, manni raachi guutee. Isa gartee ati gartee rafta boleeso koo koo jee gartee iyyee onni godha, injireen daaraa, awwaannissi dhukkee irraa kaasa. Egaa sigalee faqaalu waan jaan, lammaa naalahum, wayta isaan tuqe jechu, ba'dul azaab limuusa, yaa ayyuha saahiru janiin, uduu lanaa rabbaka bimaa dhakara laka, waan si hime sanin garte, min kashfil azaab, azaaba irraa hin fuudha jee jira, akka irraa fuudhu baallama sii seenee jira, yaaboo gartee nutti himi, baqa nuti ni amanna nutilleeni laal. Innaa lamuhtaduuna ilayhi in kashafa anna, yoo nurraa fuudhe nutillee ni amanna, yoo azaaba kan nurraa fuudhe ni amanna. Waqaaluu waan jedhan, yaa ayyuha saahiru uduu lanaa rabbaka, rabbii kee nuu kadhu, bimaa ahida indaka, baallama rabbiin siif seeneen rabbi nuu kadhadhu, innaa lamuhtaduun, nutillee ni qaceellaa, ni qaceella, sitti amannaa, rabbitti illee ni amannaa, rabbitti ni amannaa. Falammaa kashafna anhum, laalaal haya jee irraa fuudhe rabbiin. Nabiilaa Muusaan kadhate, yaa rabbi baqa irraa fuudhi mee ni amanna jaanii. Akkasii bara ni beeka rabbiin du'aayii Nabiilaa Muusaa qeebaluuf irraa fuudha. Falammaa kashafna anhum, wayta irraa fuune, al'azaaba, azaaba, idaa hum, waytuma san, yankusuuna gartee maal waytuma san jechuu barra. Yaa ikhwaani, falammaa sarafna anhum al'azaaba idaa hum, waytuma san maal godhan? Yamkusuuna jechuun bari yanquduuna al'ahda, baallama diigan, walaa yuufuuna, baallama diigan hin guutanii. Mee dubbii kanaa takka si haa himu. Dubbii kanaa tanaafi ati goonu, tanaafi ati goonu nu dhukkuba, siree hospitaalaa irra ciifna, yaa rabbi yoo warra na fayyifte masgiida keetii gadi hin ba'u jaa. Mee dhaggeeffadhu qajeelatti. Yaa rabbi yoo na fayyifte masgiida keetii gadi hin ba'u. Ani yoon fayye ba'u meenuma haa fayyu bar yaratee zeeroo ta'ee. Mee masilaa gartee rabbi si fayyisee maal feeta, maal godhuu feeta yoo jetteen, masgiidaa gad ba'uu hin fedhu jaa. Intarvii godhi mee nama akkasiisan. Kabaatii meeqa dhukkubni dhukkee irraa kaasa. Dhaqi hospitaalatti mee dubbisi. Mee silaa kaatee maal godhuu feeta jiin. Maal godhuu feeta jiin. Wallaahi masgiidaa gadi hin ba'u, yaa rabbi yoo na fayyifte masgiidaa gadi hin ba'u. Gizee fayyee gabbahee masgiida qalamni masgiidaa masgiida keessa kalara akkamii dibame yoo jetteen hin beeku. Awoo dheengadda gaafa kaan akkasitti hospitaalatti gartee ayyoon fayyee masgiidaa gadi hin ba'u jenne gaafoo. Idaahum yamkusuuna laal kun olaan. Oytuma san baallama diigan. Haakadaa bar nutii kun warra kana ilaaladhu. Yaa boleessoo. Kana qoomii kanaati nuti. Falammaa kashafnaa, wayta irraa fuune sigaa obboleessoo, wayta irraa fuune عنهم isaanirraa العذاب azaaba إذا هم ينكثون, gartee waytuma san baallama diiganiin guutan, baallama diigan, baallama jaa Rabbii سبحانه وتعالى. سبحان الله. Egaa ونادى فرعون في قومه. Amma gaa Firoonni dhaadannoo seeni laal waan jedhu. ونادى, ni lallabe gartee فرعون, Firoonni. Egaa ونادى, ni lallabe فرعون في قومه, فرعون في قومه, ummata isaa. قال, waan jee: يا قوم, yaa ummata kiyya, أليس لي ملك مصر, aangoon Masrii tun tiyya mootiyyaa miti? Masrii tana baanaa beeki, Gibxii tanaa beeki. Egaa aangoo Masrii tun guututti anaatti ajajaan ana moo anaa miti si? وهذا الأنهار, layni kunoo keenyuuti, kiyya keeti jechuudha. Layni kun kami beeyta? Bishaanuma gartee kunoo Itoophiyaa irraa gartee Itoophiyaan gad dhufu kana, Niilii beekadhu, Mormor, bishaanuma Abbaay kana kan inni kanatti dhaadatuun. Mee isaa eessaa bikka irraa maddee hin beeku. Nam tokko bikka bishaan kun irraa maddu namni beeku hin jiru. Galee dhaabbateen Masrii tun mootummaa Masrii tiyya mootiyyaa miteeti. قال يا قوم أليس لي ملك مصر, mootummaa Masrii tun tiyya mootiyyaa miteeti. وهذه الأنهار, lagni kunoo kiyya mootiyyaa miti keeti? Si galee وهذه الأنهار, lagni kun تجري, tadeemtu من تحتي, na jala akkana yaa'u kun kiyyaan agartanii? أفلا تبصرون, angartanii an akkanattiin bishaanis qabaa, akkanattiin aangoos qabaa. Maal Muusaan kun mataa nu nyaata? Egaa Muusaan kun maal mataa nu nyaata? Nabiyullah Muusaa baan عليه على نبينا الصلاة والسلام. أم أنا خير, egaa أم أنا خير. Ajaa'iba bara. ونادى فرعون, Fir'aunni gartee ni lallabe في قومه, ummata isaa keessatti. قال يا قوم أليس لي ملك مصر, aboo mootummaan Masrii tun tiyya mootiyyaa miteeti? وهذه الأنهار, lagni kunoo gartee lagni gartee bishaan Niil kun, Abbaay kun kiyya moo kiyyaa miti? Akkas jechuu bar dubbiin keeti. Gaa laaladhu, laga gartee duniyaa tanarraa maddurraa laga gartee lama jannata tokko Furaati. Hamma gartee Iraaqii fi maaliin Sooriyaan gartee maaliin Turkiin akkana Turki gartee gaddabdee giddibiitti gootee gartee itti fayyadamtu. Furaat jannata keessaa madda. Niil, bishaan Abbaay kun jannata keessaa madda. Sigalee achiin gartee Amaaraa kililiin akkasii buujaa mire. Tanaaf dhiiroo achirraa mala fudhatanii "አደም የተፈጠረው በጎጃም ነው" wanni jaaniif dhiiroo saniif. Egaa nu keessa dabraa fi dhiiroo hin beekne wallaahi dubbisan. Aya. وهذه الأنهار, gartee lagni kun تجري, ni deemti من تحتي, jala kiyya, من تحتي. أفلا تبصرون, hin gartanii, hin gartanii? أم أنا خير من هذا, أم أنا خير, anaa caalamoo? Egaa أم أنا فأنا خير jechuu war من موسى. أم أنا خير jechuun فأنا خير من موسى, eh? Nabila Muusaa irra anaa caala. Egaa kana jaabara. أم أنا خير, e أنا خير jechu. أم أنا خير, moo anaatu caala moo من هذا, من هذا neen Muusaa, من هذا الذي, isa gartee kunoo kana هو مهين, laafaa, ضعيفة, ولا يكاد يبين, ka gartee dubbii adda baasuuf hin dhiyaanne kana ka giingee qabu, dubbiin isaatu adda namaa, dubbii wali caccabsu, dubbii wali cafaqu kana kan zeeni bar, dubbii wali cafaqu kana ka dubbiin isaatu adda namaan baane kana ضعيفة, kayyoon fedhe hidhu. Mee kunoo sii dhiiraa hidhiidha dubbiin. Mee laal. أم أنا خير, wali gadii waan jaan فأنا خير من موسى, akkas jedhee. أم أنا خير, anaa caalamoo من هذا الذي هو مهين, kunola ضعيفة wayki jiraani bar, ضعيفة jee mana, مهين kana laafaa, ضعيفة kana gartee anaa caala. Walaa yakaadu hin dhiyaatu yubiinu dubbii adda baasuufuu gartee dubbii isaatu adda namaan baatu. Dubbii wali cafaqa gingee qaba. Kana laafaa da'iifa kana. Anaa caala moo isaa caala? Gareen isaa kaa sii caala jedhaniin. Bal Nabiyullah Muusaa caala. Galee gareen isaa isa bira gartee paartiin isaa sii caala. Dee hayi si geeyaa kun akkasii bara. Kun si geeyaa si dhiyaata. Warri akkas siin jedhu cufti beeka warra alaaqa. Egaa akkasii jechuudha. Subhaanallah. Achitti duuba gartee.